Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u jecha hordoftoota TV Ifa Fayyinaa sagantaa barsiisaa dhuma wantootaa jedhu yeroo darbee waliin jalqabne turre ammas kutaa itti aanu waliin itti fufna. Sagantaa kana kutaa ammaa kana utoo itti fufin dura sagalee Waaqayyoon dubbisa. Akkana jedha sagaleen Waaqayyoo. Wangeela Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 4 jalqabee kan jiru akkana jedhee dubbata. Yesuus immoo deebisee omtinuu akka isin hin wallaalchifnetti akeekkadhaa. Baay'een ani Masiihiidha jechaa maqaa kootiin hin dhufu. Namoota baay'ees hin wallaalchisu. Lolaaf oduu lolaa dhaga'uuf jirtu. Akka naanetti ilaalladhaa. Kan akkasii kun ta'uun irra jira. Kun garuu ammallee dhuma isaa miti. Sabni saba irratti mootummaanis mootummaa irratti hin kaa'a. Beelli socho'ii lafaas iddoo adda addaatti hin ta'a. Wanti kun hundinuu garuu jalqaba ciniinsuutii. Ameen. Sagaleen Waaqayyoo kun Wangeela Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 4 hanga 27 yoo ilaalle sagaleen Waaqayyoo akeekkachiisa gaafa inni kennu waa'ee rakkina dhufu, waa'ee ari'atama dhufu, waa'ee gidiraa dhufu, waa'ee dhuma baraa keessatti lolli mana keessaa lolli alaa akka jiru mootummaan mootummaa irratti maatiin maatii irratti akka jiruti sagalee Waaqayyoo uumamni uumama irratti akka ka'u sagalee Waaqayyoo nutti dubbata jechuudha. Kanaaf ani amma kanan dubbise Wangeela Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 4 kaasee hanga lakkoofsa 8tti kan jiruun dubbise sagalee Waaqayyoo irraati isan dubbise. Lakkoofsa 26 kaasee kan jiru akkas jedhee dubbata 26-27 sadhuma irratti dubbisa. Kanaafis kunoo lafa onaa keessa jira. Yoo isiniin jedhan gad hin ba'inaa. Kunoo mana keessa gola jira. Yoo isiniin jedhanis hin amaninaa. Akka bakakkaan ba'a biiftuutii bu'u amma lixa biiftuutti ibsu dhufni ilma namaas akkasuma hin ta'a. Jedheetti sagalee Waaqayyoo waa'ee dhufa ilma namaa dubbata. Egaa barumsa kana akkuma beekamu mata dureen isaa inni guddaan inni nuti irraa jalqabne dhufaatii gooftaa yeroo lammaffaa kan jedhu jalatti dhuma wantootaa ilaalaa jirra. Kanaaf sagaleen Waaqayyoo kuni yeroo darbee wantoota garaagaraa irratti waa'ee bara looxii irra kan jiru waa'ee qaroominaarraan wal qabatee wanti jiru ilaalaa turreerra. Har'a garuu baay'achuu kiristoosota sobaa kan jedhu irratti ilaalla jechuudha. Baay'achuu kiristoosota sobaa. Kiristoos dhugaan jira. Kiristoosonni immoo jiru. Kiristoos dhugaan Kiristoos tokkicha sana ilma Waaqayyoo isa jiraataa jechuudha. Masiihii isa jiraataa jechuudha. Kiristoosonni sobaa immoo isaan baay'eedha. Isaan eenyudha jechuudha? Ilmaan seexanaa warra seexanarraatii dhalatan. Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 irratti kan caafamee jiru sagalee Waaqayyoo isaan kan abbaa isaanii kan seexanaati. Kanaaf in sobuu jedha. Warri sobanii kan eenyuti jechuudha? Kan seexanaati. Ilmaan sobaa, ilmaan seexanaati. Kanaaf kiristoosota sobaa warri jennu baay'achuu kiristoosota sobaa maaliif jennaa? Maaliif maqaa Kiristoos itti qabne? Kiristoosota sobaa maaliif jennaa? Kan jedhamuufi namoonni baay'een ani Kiristoosii, ani Waaqayyoodha, Waaqa biraa amanuun sin barbaachisu, atumti ofii keetiif Waaqadha, anis immoo nama akkasiiti jedhanii ofii isaanii kan dubbatanii addunyaa irratti namoota maqaadhaan beekaman jaarraa hedduu fuula duraa kaasanii namoota beekaman isaan kananii dubbachuu barbaada. Kanaan wal qabatee kiristoosota sobaa wal qabatee namoonni yeroo baay'ee waa'ee barsiisota sobaa yeroo isaan dubbatanis hin jira. Barsiisonni sobaas jiru moo hin jiranii? Jiru. Barsiisonni sobaa jiru. Raajonni sobaa jiru. Kiristoosonni sobaa jiru. Amantoonni sobaa jiru. Kanaafi barsiisota sobaa namoonni maaliin kaasu akka wanta kiristoosonni sobaa jaarraa tokkoffaa, jaarraa lammaffaa, jaarraa sadaffaa, jaarraa 16ffaa, jaarraa 18ffaa irra ka'e jedhanii yeroo isaan dubbatan hin jira. Haa ta'uutii garuu jaarraa tokkoffaa keessaa baruma gooftaan keenya Yesuus Kiristoos lafarra ture keessaa sobdoonni turaniiru, barsiisonni sobaa turaniiru. Warri soban turaniiru. Kanaafidha Yohaannis ergaa isaa keessatti isaan kanarraati akka of eeggataniif barsiisa.
Sagalee Waaqayyoo kuni kan inni dubbatu iddoo kanarratti wangeela Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 7 kaasnee yoo ilaalle sabni saba irratti mootummaanis mootummaa irratti hin kaa'a beelli socho'ii lafaa iddoo adda addaatti hin ta'a wanti kun hundinuu garuu jalqaba ciniinsuuti jedha. Gaafa mootummaa irratti ka'u sabni saba irratti gaafa ka'u socho'ii lafaa cimaan gaafa ta'u rakkinni jajjabaadha jedhamu gaafa ta'u sammuu namaan ol kan ta'u dhukkuboonni adda addaa gidiraan adda addaa gaafa ka'u bara dhumaatii jechuu dandeenya nuti. No akkas utuu hin taane sagalee Waaqayyoo kun maalluun jedha ciniinsuudha kunedha jalqaba ciniinsuuti jedha. Inni jabaan isaa ganaa itti aanee jira jechuudha. Mee kanaaf kan kanaan wal qabatee jiru sobdoota warra jennu kiristoosota sobaa erga jenne warri ani kiristoos jedhanii sobaan kiristoosota sobaa warri ta'an eenyummaan isaanii sobaan kan guute eenyummaan isaanii jallinaan kan guute eenyummaan isaanii dhugaa wajjin kan waliin galle eenyummaan isaanii jiraachisuutu hin taane balleessuu wajjin kan walii gale gubaa bineensichaa keessa isaaniitii jireenya isaanii keessaati jalqabumaa jalqabee madda afuura sobaa sana madda afuura bineensichaa sana warri of keessaa qaban sun eenyu fayyisaan eenyu fayyin mul'ate addunyaa kanarraati yeroo jalqabaatiif nama Qeesaan Miyang nama jedhamu ani Kiristoos nama jedhee ka'eetu jira. Qeesaan Miyang Moon namni jedhamu ani Kiristoos jedhee kan ka'e Kiristoos sobaa jechuudha. Inni kabiraan Jim Jones namni jedhamu Kiristoos sobaa ani Kiristoos jedhee ka'e yeroo inni itti dubbachaa turetu jira. Inni kan biraan Daawit nama jedhamu. Daawit isa macaafarraa nuti macaafa faarfannaa Daawit jennee dubbannu sana osoo hin taane Daawit kuni maqaan kan biraan inni ittiin beekamu maqaan inni maqaa sobaasaa yookaan maqaan inni Daawit kun nan ga'u jedhee maqaa biraa ofitti maxxansee Vernon Goresh jedhama. Vernon Goresh kuni ani Kiristoos jedhee yeroo inni itti ka'etu jira jechuudha biyya Euroopi keessatti yeroo adda addaatti yeroo inni ka'etu jira. Inni kan biraan Joseph Kibetr kan jedhamu Cliff Jenser namichi jedhamu Cliff Jenser kuni keessa ba'ee sobumarra adda ba'ee Cliff Jenser kuni addunyaa kana natu uume yeroo inni itti jedhetu jira ture jechuudha. Aangoo humna na keessa jirutu uume addunyaa kana. Gara bara gara dhumaatti immoo namoota du'anii jiran kaasee kan murtoo itti laatu anadha jedheeti ofiisaa yeroo inni itti himaa ture. Kiristoos sobaa akka inni ta'e kan mul'isu dubbii afaan isaanii irraati. Jarreen kun ani maqaa isaanii dhaye kanadha jechuudha addunyaa kanarratti. Isaan kana malee jarreen kun warra jalqabaati. Har'oo anas irratti namoota arfan shanan tokko maqaa dhaye. Har'oo kiristoosonni sobaa jiru moo jiran jiru. Ana malee karaan hin jiru kan jechuun amma jechuurra kan ga'an. Ana malee Waaqayyoon arguu hin dandeessu amma jechuurra kan ga'an. Anaan hin kabajju yoo ta'e Waaqayyo si biratti kabajamaa miti kan amma jechuurra kan ga'an. Akkasutuu hin taane Kiristoos inni ilma Waaqayyoo ta'e Masiihi inni dhugaa ta'e akkas jedhe ana karaan ana dhugaan ana jireenya anaan malee daandiin gara abbaatti geessu hin jiru jedhe. Inni Kiristoosidha. Isa humni du'aa dadhabe du'aa ajjeesee isa ka'e. Humna du'aa cabsee isa ka'e. Ormoota warri ta'aniif ormoota warri isatti amanan hundumtuu afaan beekaniin afaan qaban hundumaan gooftaa ta'uusaa kan dhugaa ba'aniif Kiristoos isa dhugaadha jechuudha. Egaa daddafee dubbachuudhaaf Kiristoosota sobdoota kana keessaa baay'een hojii tilmaama sammuu olii kan hojjetan jiru. Hojii tilmaama sammuu olii waan sammuu namaan ol ta'u kan hojjetan jiru. Gochoota isaan godhanitti kan hin amanne waldaa kiristaanaa qofadha jechuudha. Jara kanatti kan hin amanne waldaa kiristaanaa qofa. Eenyu namana? Mootummaan hin amanu. Ormoonni hin amanu. Beektonni hin amanu. Addunyaa kanarra kan jiru hundumtinuu hin amanu. Eenyu qofatu hin amanu? Waldaa kiristaanaa qofatu hojii isaan hojjetan kanatti yookaan gocha isaan godhan waan sammuu namaan olii gaafa isaan raawwatan kan itti hin amanne waldaa kiristaanaa qofa. Sababni isaa waldaan kiristaanaa bakka buutu Kiristoos waan taateef hafuura Kiristoosii waan dhaabbamteef dhugaan Kiristoos waan keessa jiruuf waldaan kiristaanaa sobdoota kana dura dhaabbachuu dandeessi. Hafuurri sobdoota kan dura dhaabbatu ishee keessa jiru jechuudha. Hojii isaanis sababii waldaan kiristaanaa lafarra jirtuu fi akka barbaadanitti babal'ifachuu hin dandeenye jarri kun. Hojii garaagaraa hojjetu. Hojii isaanii kana karaatti fakkeenyaaf yeroo tokko bara akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 97 keessa
vampires warri jedhaman warri dhiiga dhuganii namoonni baay'een keessan teessanii TV kana hordofaa kan jirtan hin beektu especially generationiin fiilmii ilaaluu baay'ee jaallattan actionii garaagaraa ilaaluu kan jaallattan warra akka fiilmii Iron Man, Spider Man, vampires warra jedhaman warri ilaaluu jaallattan hin beektu jarreen kana dhiiga dhuguudhaan beekamu dhiiga dhugu dhiiga kan dhugu nuti akka biyyaatti naannootti bineensota keessaa qeerransatti beenna nuti qeerransi bineensi kuni gaafa horii qabatu yookaan bineensa kan biraa gaafa nyaachuuf qabatu foon hin nyaatu dura hin qabata gaafa qabatu bakka iddi dhiigaa jirtu irra ciniineeti achirraati dhiiga xuuxa asis gaa jarreen kana bira vampires warra jedhaman kana bira maaltu jira dhiiga dhuguutu jira jechuudha jarreen kuni dhufanii mul'atanii turan biyya keenya keessatti especially naannoo biyya Itoophiyaa kana naannoo magaalota gurguddaa ta'an kan akka Finfinnee kan akka gadi buunee naannoo magaalaa Naqamteetti Baardaaritti Hawaasaatti jarreen akkasii kana keessatti argamanii turan jarri kun kan leenjifatan fidatanii daa'imman qabanii yeroo daa'imitti baddee lafa isheen buute dhaban yeroo isaan nama fayyaa yeroo isaan ciniinanii itti gogan yeroo akkasiitu ture garuu har'a hin jiran isaan immoo badaniiti qaama kan biraatu jira amma immoo bifa kan biraa jijjiirate bineensa bifa kan biraa qabutu jira har'a immoo kun hundumtuu maaliif ta'a jechuudha kan isaan bifa jijjiirratanii fi waldaan kiristaanaa waan jirtuuf hojii isaanii kana diigdi hojii isaanii kana karaattan bifti hojii isaanii kana akka isaan dhaaban hojiin isaanii kun akka hin hojjetamneef yeroo hundumaa waldaan kiristaanaa dammaqxee yeroo isheen maqaa Yesuus Kiristoos yeroo isheen waamtu mana kee teessee gaafati maqaa Yesuus waamtu biyya keessaa diigama hojii hamaan waldaa keessa teenye gaafa nuti maqaa Yesuus maqaa dhoofnu addunyaa kanarraati diigama hojii hamaan yeroo tokko na yaadadha ani amantaa musliimaa keessa dhaladhee waan hin guddadheef amantaa musliimaa keessaati akka carraa ta'ee ilaaluudhaaf warra pheenxee kana yookaan immoo warra protestaantii warra jedhaman ilaaluudhaaf yeroo hundumaa barri sana akka ammaa kana illee miti namoonni baay'ee hin kadhatu hin ilaalla innee deemne waldaa tokko innee gaafa seennu waldaa guyyaa yookaan waaree booddee waaqeffata waldaa maqaan Yesuus tokko dhannee seenne gaafa dhannee seennu karaa garaagaraa seenne teenye nuti karaa garaagaraa teenye nama lama taanee deemneeti tokko balbala guddaadhaan tokko immoo balbala kan biraadhaan seennee teenye gaafa seennee teenyu kwaarii yookaan gurmuu faarfattootaa faarfatantu jiru turan gurmuu faarfattootaa kana sagalee isaanii hin dhageenya naannoo isaan dhaabbatanii jiran hin argina garuu waan isin ajaa'ibu jara sana bifa isaanii adda baasuu hin dandeenyu nuti teenyee jechuudha naannoo isaanii akka nama ixaana baay'ee aarsuutti abidda baay'ee aarsuutti aara guddaa keessa dhaabatanii yeroo isaan faarfatan argina turre warra achi keessa nu bira taa'an garuu warri amantoota taa'an garuu nama fayyaadha nama noormaalii ilaalu isaan nuyi garuu abiddaa wajjin achirratti ilaalla turre kiristaanni kiristoosii wajjin hin jiru nama salphaa miti sitti mun barbaada gaafa mana kee teessee kadhattu qofaa of hin se'in naannoo kee abidda afura qulqulluutu jira abidda sana maartee gaafati gadhiiftu hojii hamaatu diigama hojii seexanaatu diigama hojii bineensichaatu diigama hojii sobdootaatu diigama gaafa isaan faarfatanii ta'anis hin arginu turre nuti nama kan biraan gaafa ka'ee tajaajiluuf ka'us nama sana addan baasnu garuu hin ilaalla yoo inni socho'e waan inni nu qabuu dhufu nutti fakkaata ture akkasi seexanni hin soba hin baqata dabeessa seexanni waan jiru fakkaata eenyu wajjin walitti fakkeessee sitti masin fakkaata seexanni inni bara durii sana kufe inni gadi darbatame inni Kiristoos gad lafatti isa dabale suni saree hidhamee jiru wajjin waliin caalu namoonni baay'een mana namaa gaafa deeman saree hidhamee jiru sodaatu saree hidhamee jiru hin duta baay'ee duta sagalee isaa guddisee idiyya sareen hidhamee jiru namni inni mana sana dhaqee sareen sun ka'ee na qabata jedheeti narraa dhoowwaadha garuu sareen sun ammatuun itti siqees qabachuu hin danda'u hidhamaadha sareen sun seexanni hidhamaadha ergamoota isaa ergatee sagalee isaa dhagee lafuma hidhamee jiru sana gaafanni dututi waan inni nu ajjeesa nutti fakkaata nutu dafee booji'ame malee inni nu booji'uuf humna hin qabu nu dafee qabame malee inni nu qabachuuf humna hin qabu si ajjeesuuf humna hin qabu situ akka duutu ofirratti dubbate malee
Si maraachuuf humna hin qabu sitti akka maraatu ofirratti dubbate malee. Si iyyoomsuuf humna hin qabu sitti akka iyyoomu ofirratti dubbate malee maal dhageesse dutuu isaa dhageesse isa inni dutu isa inni akka saree isa hidhaa jiru sana isa inni dutu dhageesse sitti ofirratti dubbate malee. Waaqayyo maqaan isaa bara baraan eebbifamu. Kanaaf har'a maal jechuun barbaada? Sobdoonni hin jiru kiristoosota sobaa warri ta'an kiristoosota sobaa kana harkaatii ba'uun jabina barbaada. Kiristoosota sobaa kana dura dhaabatanii ittiin mormuun jabina barbaada. Kiristoosota sobaa kana dura dhaabatanii dhugaa dubbachuun jabina barbaada. Jabina maali? Jabina humnaa utuu hin taane, jabina meeshaa utuu hin taane, jabina qabeenyaa utuu hin taane, jabina zarii utuu hin taane, jabinni barbaadamu jabina hafuuraati. Jabina dubbii sagalee Waaqayyoo qabaachuutu nurraa eegama jechuudha. Dubbii kana namni of keessaa qabu isa akka saree dutu sanaaf iddoo laatu. Dubbii Waaqayyoo kanaan namni jabaatee dhaabate sobdootaaf iddoo laatu. Gurri isaa sobdootan dhaggeeffatu isa dhaga'ee ka'e qofa dhaggeeffata. Hindutu isaan inni darbee adeema. Itti utaalu inni darbee adeema. Qabachuu hin danda'a waan ta'eef. Sittani maarras sodaattee kan teesse yoo jiraatte. Dutuu sarootaa dhageessee sodaattee kan manatti deebite yoo jiraatte. Sobdoota sodaattee kan boodatti deebite yoo jiraatte. Waaqayyotu ka isiin jedhe ta'ee Waaqayyo irraa adda baafattee kaate ta'e naan ka'ii deemsa kee itti fufi. Sobduun karaa si dhaabuu hin danda'u. Seexanichi karaa si dhaabuu hin danda'u. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Kanaaf Kiliseenjer gaafa waldaan kiristiyaanaa butamtuu jedha. Kiliseenjer gaafa dubbatu gaafuma waldaan kiristiyaanaa ol butamtu iyyuu jedha. Warra morman sana waldaan kiristiyaanaa gaafa butamtu warra na morman sana anatu lafa rakkinaatti isaan geessa jedheeti dubbata. Lafa rakkinaatti anatu isaan geessa jedha. Sobduudha jechuudha. Sobduudha jechuudha. Biyya lafaa kana gowwoomfachuu iyyuu yaalii gochuu yaala. Biyya lafaa kana raasuudhaaf yaala jechuudha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Isa kana kan nuti argachuu dandeenyu Tasaloniqee isa lammaffaa boqonnaa 2:2-6. Ermiyaas 23:16 hanga 35tti kan jiru sagalee Waaqayyoo Hisqeel 27. Qorontoos isa lammaffaa 4:16 4:6 yoo dhannee ilaalle sagalee Waaqayyoo in arganna 5 irrattis yoo dhannee argachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf warreen kun hundumtuu kiristoosota sobaa kana jalatti gaafa ilaallu kiristoosonni sobaa kunis hafuura mataa isaanii danda'ee qabu. Isa mee kana jalatti sochiilee hafuuraa sadan ilaalla. Sochiileen hafuuraa sadan maayinni? Sochiileen hafuuraa sadanii inni tokko kan miiraati. Sochii hafuuraa kan miiraa. Miira. Mootiivii jechuudha. Mootiivii. Simmeet isa jennu jechuudha. Kan miiraa sochii hafuuraa sadan keessaa inni tokko kan miiraati. Inni lammaffaan kan hafuura xuraa'aa yookaan kan seexanaati. Inni sadaffaaf inni dhumaa hafuura kan hafuura qulqulluuti. Hafuura qulqulluu. Egaa kan miiraa jira, an hafuurri xuraa'aan jira, hafuurota kana kan gargar baasu hafuura qulqulluudha jechuudha. Hafuurri qulqulluun ofuma isaatii hafuura qulqulluu fi hafuura xuraa'aa adda baasa. Hafuurri qulqulluun ofuma isaatii hafuura xuraa'aa hafuura seexanaa sanaaf hafuura miiraan socho'u kana adda baasa. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Kanaaf hafuurri qulqulluun qulqulleessuuf hin gargaara, ijaaruuf hin gargaara, walitti qabuuf hin gargaara, tokkummaa uumuuf hin gargaara. Hafuurri inni kan miiraa garuu yeroof waan jiru fakkaata. Waan dura bu'e fakkaata, waan dura deemaa jiru, waan fagoo ga'e, waan jabaatee jiru, waan cimaa ta'e fakkaata, waan mul'ata qabu fakkaata. Yeroodhaaf baay'ee ho'a. Garuu fagoo hin ga'u. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Hafuurri xuraa'aan, hafuurri seexanaa inni jennu hin fakkeessa. Hin fakkeessa. Qulqulloota bira gaafa ga'e qulqulluu fakkaata garuu miti. Qajeelota bira gaafa ga'u qajeelaa fakkaata garuu miti. Warra dhugaa dubbatan bira gaafa ga'u nama dhugaa dubbatu fakkaata garuu miti. Fakkeessaadha jechuudha.
Inni kan biraan kiristoosota sobaa kanaan erga laallee inni kan biraan ganuudha. Dhumi wantootaa maa inni ganuu waaqayyoon mormuu jechuudha. Ganuu yookaan waaqayyoon mormuu mallattoodhuma wantootaati kun. Ganuu yookaan waaqayyoon mormuu maa inni ganuu yookaan waaqayyoon mormuu kun Tasaloniqee isa lammaffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 3 hanga 4tti yoo laalle. Tasaloniqee isa lammaffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 2 hanga 4tti kan jiru sagalee waaqayyoo nan dubbisa akkas jedha. Boqonnaa 2 lakkoofsa 2 hanga 4tti akkas jedhee dubbata. Isin bira utuu hin dhufin Filiphisiusitti akka dhiphanne namoonni akka nutti darbanis hin beektu. Isin biraas warri nuu morman utuu baay'atanii iyyuu wangeela isaa akka isinitti himnuuf waaqayyo keenya ija jabina nuuf kenneera. Wanti nuyi isin gorsinu jal'ina keessaa xuraa'ummaa keessaas hin baane haxxummaas hin qabu. Wanti nu isin gorsinu jal'ina keessaa xuraa'ummaa keessaa hin baane. Maddi isaa jal'ina miti xuraa'ummaa miti jechuudha. Achi keessa miti. Haxxummaas hin qabu. Wanti nu isin gorsinu kun. Wanti nu isinitti himnu kun. Jal'ina kee hin baane, xuraa'ummaa kee hin baane, haxxummaa keessaa hin baane. Haxxummaa keessaa hin baane, haxxummaas hin qabu. Akka isa waaqayyo qoree nu ilaalee wangeela adaraa nutti kenneetti hin dubbanna. Namoota utuu hin ta'in waaqayyoon isa garaa keenya qoree ilaalu gammachiisuudhaaf hin dhamaana. Nu isin biratti warra dubbii itti kuulan, warra ittiin qabanii nu ga'a jechuu dadhabuu isaanii dhokfatan akka hin ta'in ba'eessa gootanii beektu. Kanas waaqayyo hin beeka. Nuyi isin irraas yoo ta'e warra kaan irraas yoo ta'e namootarraa ulfina hin barbaanne jedha. Maqaan waaqayyoo bara baraan haa ulfaatu. Waaqayyoon haxxummaadhaan, jallinaan, hammeenyaan, xuraa'ummaadhaan waaqayyoon hin ganne nuyi jedheeti dubbata namni waaqayyoo Phaawulos. Akkasuma Tasaloniqee isaa lammaffaa boqonnaa 3 Tasaloniqee isa lammaffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 3 hanga 4tti kan jiru sagalee waaqayyoo akkana jedhee dubbata. Gooftaan garuu amanamaadha. Inni isin hin cimsa. Isa hamaa sanas isinirraa hin eega jedha. Isa hamaa sana isinirraa hin eega. Lakkoofsa 4 irraatii kan inni dubbatu wanta isinitti himne hundumaa akka raawwattan raawwachuufis akka jirtan karaa gooftaa isin amanneerra jedha. Waan baratte kana akka raawwattu waan waaqayyo irraa dhageesse akka hojiirra oolchitu isa waaqayyo hin godhin jedhe akka dhiiftu isa waaqayyo raawwadhu jedhe raawwachuuf akka lubbuu kee laattu. Sagalee waaqayyoo gaafa dhaabbadhee dubbadhu nan amana. Hin goota waan ta'eef. Yommuu waa'ee ganuu kaafnu kana, waa'ee ganuu kidat isa jennu, waa'ee ganuu gaafa kaafnu kana akaakuu amantii 6,208 ta'an addunyaa kana irratti argaman. Akaakuu amantii 6,208 ta'an addunyaa kana irratti argaman. Akaakuu adda addaa isaan kana yaadaa ilaaluun gaarii ta'a. Gabaabumatti namoonni yommuu nagaa wal gaafatanii jalqabatti nagaa galata waaqayyoo jedhama gaafa namni nagaa nama gaafatu. Nagaa galata waaqayyoo jedhama. Amma garuu akkamittiin ganame wanti kun? Akkaataatti ganame tokkoon isinitti hima. Namni nagaadhuma kana nagaa galata waaqayyoo isa jedhamu kana maaltu keessa jira? Maqaa waaqayyoo keessa jira. Maqaa waaqayyoo kana akkamittiin ganaa jira namni yoo jettanii wal duraa duuba isaa balleessanii amma maaltu jedhamaa jira? Nagaa. Nagaa. Only nagaa jedhama. Inni kan biraan nuttaa tolu jedhu. Kan gareen nuttaa tolu jedhanii dhiisanis jiru. Nuttaa tolu gareen jedhanii dhiisan. Gareen immoo maaltu si galche jedhanis jiru. Yeroo namni nagaadha gaafa maaltu si galche namoonni jedhan. Nagaadha gaafa jettu nagaa jedhanii warri dhiisan. Nagaadha gaafa jettu nuttaa tolu warri jedhanii dhiisan. Isaan kun hundumtuu maal ganaa jiru? Maqaa waaqayyoo ganaa jiru. Akka toora nagaatti yoo deemne nagaadha gaafa nagaa galata waaqayyoo maqaa waaqayyoo sana ganuuf jecha seexanni garaa namootaa keessa isa kana kaa'eeti namni nagaadha gaafa jettu nagaa siin jedha. Nagaadha gaafa jettu nuttaa tolu.
Nagaadhaa gaafa jettu maal taana sicheedha. Nagaadhaa gaafa jettu as geenyeerra siin jedha. Waa mana keessan keessa jiru naasaa jira. Waa qe'ee keessan jiru dubbachaa jira. Waa mati keessa oolteen dubbachaa jira amma. Dhugaan kun mana kee keessa jira. Dhugaan amma dubbachaa jiru kun. Dhugaan amma dubbachaa jiru kun ilma kee intala kee haadha manaa kee situ dubbachaa jira. Waan itin beektaniidha. Waan isin wal shaakalsiiftaniidha. Soo kun sirriidha moo sirrii miti? Sirrii miti. Ganuudha kun Waaqayyoon ganuudha. Nagaa gaafa jedhame nagaa galata Waaqayyoo jechuun maaltu nu hambisa? Maqaa Waaqayyoo dha'uu maaliif sodaan? Namoonni tokko tokko ganuu gaafa jalqaban si ganuu gaafa jalqabu namni maqaa kee waamu. Si ganuu gaafa jalqabu namni maqaa kee waamu maal jedhaa? Isa gurbaadha yoo ta'e isa namicha yoo ta'e maqaa kee utuma beekuuti gurbattii sana jedha. Yookaan gurbaa sana jedha. Namicha sana yookaan namittitti sana intala sana yookaan intalattii sana jarreen sana warra mana sana utuu maqaa beeku ganaa jira. Ganuu barbaada. Nama sana maqaa dha'uun barbaadne. Nama sana ofitti qabuun barbaadne. Nama sana maqaa isaa dha'uun barbaadne maaltu barbaade malee ganuu barbaade malee. Kanaaf baay'een namoota maqaa Waaqayyoo akka hin waamamne warra mormaa jiran kana duukaa bu'anii jiru jechuudha. Gubaa bineensichaa itti fufnee ilaalla. Gubaa bineensichaa of keessatti warri fudhatan irrumaa jalaan ganaa deemu. Baay'een seera uumamaa irraatii qooda nagaa galata Waaqayyoo jedhanii shaambaallummaa isaanii, shaalaqummaa isaanii, asiralaqummaa isaanii, koloneelummaa isaanii dura buufatu. Maqaa Waaqayyoo dha'uun irra yoomaa irra gasaa dhoofteti irra jaallata. Waddaa kanaaf ulfina Waaqayyoo irraa gara ulfina ofii isaaniitti warra naanneffatan maal ta'aniiru? Waaqayyoon gananiiru. Maqaa Waaqayyoo irraa gara maqaa dhuunfaa isaaniitti warra naanneffatan Waaqayyoon gananiiru. Namoonni tokko tokko waldaa kiristaanaa maqaa nama dhuunfaadhaan gaafa isaan waaman argina. Waldaan waldaa Kiristoos malee nama dhuunfaa miti. Isaan kun eenyuun ganan? Waldaa ganan. Waldaa warri ganan immoo Kiristoosiin ganan. Soo maalidha? Waldaan waldaadha. Namni nama. Waldaan immoo waldaa kan taasisu hafuura Waaqayyooti. Hafuurri Waaqayyoo mee hojjeta? Namaan hojjeta. Maqaa Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Kanaaf warri akkasii kun maal jedhu? Life repeats itself. Life repeats itself. Not newly created jedhu. Jireenyi ofiima ishee irra deddeebifti malee wanti haaraan hin uumamu. Wanti haaraan hin jiru. Macaafni keenya immoo akkas jedha. Isin hin beekne hin dhageenye inni moofaan darbeera ani amma wanta haaraa nan godha jedha. Haleluuyaa. Ani wanta haaraa nan godha. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Inni moofaan darbeera isin hin beekne sin dhageenye sire isa darbee yaadatina. Amma wanta haaraa jira. Amma lafa haaraa jira. Amma namummaa haaraa jira. Amma kiristaanummaa haaraa jira. Amma jireenya haaraa jira. Maqaa Waaqayyoo eebbifamu. Jireenya haaraa jira. Deddeebii haaraa jira. Amantii akkaataa amanannaa keenya, akkaataan deddeebii keenya, akkaataa waaqeffannaa keenya haara'uu qaba waan ta'eef. Day to day, time to time. Jireenyi keenya haaraa ta'uu qaba. Ati sagaleessaa ta'uu hin qabdu. Ati suma dheengaddaa taateetti ufuu hin qabdu. Ati suma bara darbee taateetti ufuu hin qabdu. Soo maal ta'uu qabdaree macaafa qulqulluun kun akka jedhutti nama haaraa ta'uudha. Kunoo inni moofaan darbee inni haaraanis dhufee jedha Phaawulos gaafa dubbatu. Inni moofaan darbee. Jireenyi moofaan, deddeebii moofaan, dubbannaa moofaan, jireenyi moofaan, haalli jireenya hafuuraa moofaan hundumtu maal ta'e darbeera. Inni haaraan immoo dhufeera. Maa inni moofaan? Waaqayyoon dhiisuu. Maa inni moofaan? Waaqayyoon ganuu. Maa inni moofaan? Waaqayyoon lagachuu. Maa inni moofaan? Waaqayyootti dagatuun sun hundumtu maal ta'eera? Darbeera. Inni haaraan dhufeera. Eenyu wajjin? Kiristoosii wajjin. Maqaa Waaqayyoo eebbifamu. Kiristoosii wajjin inni haaraan dhufeera. Kanaaf irra deddeebi'anii dhalachuu waan jedhutti amanu jarri kun irra deddeebi'anii dhalatu malee wanti haaraan hin jiru jedhu. No. Fakkeenyaaf kan isaan fudhatanii
waa'ee Eliyaasii fi waa'ee Eliyaasii fi Enookiin fudhataniiti maal jedhu Eliyaas inni mootota keessatti inni bara kakuu moofaa Eliyaas inni ol butame Yohaannisiin ta'ee dhufee karaa Elsaabeet dhalatee jedhu. Wadda inni ol butamee ture Yohaannisiin ta'ee dhufee dhalatee. Yohaannis sun immoo deebi'ee Yesuusiin ta'ee dhufee dhalatee. Life repeat itself inni isaan jedhan kanadha jechuudha. No! Kanaaf bartoonni yaadi jara sanaa waan jiruuf yaadni akkasii kun waan jiruufiti gooftaan yaadni akkasii kun waan jiruuf mee namoonni maallaan jedhu ennaan inni kaan Yohaannisiin jedhan inni kaan Ermiyaasiin jedhan inni kaan Eliyaasiin jedhan atoo maallaan jetta ennaan Masii ilma Waaqayyoo isa jiraataadhaati. Haaleluyyaa. Maqaa Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Kanaaf sagalee Waaqayyoo keessatti irra deddeebi'anii dhalachuutu hin taane niwilii haaraa ta'anii dhalachuu. Haaraa ta'anii dhalachuu. Deebi'ee akka mucaa dhalattuu namni ta'e maqaa Waaqayyoo eebbifamu. Isatu mootummaa koo dhaaluu danda'a jedha gooftaa Yesuus Kiristoos. Kanaaf sagalee Waaqayyoo kana dubbii Waaqayyoo kana gaafa ilaallu jarri kun egaa maal gochaa jiru? Cubbuu tuulaa jiru, cubbuu xoofoo isaanii guuttachaa jiru, qodaa isaanii guuttachaa jiru, qodaa isaanii guuttachaa jiru. Kanaaf macaafa Daani'el boqonnaa 8 lakkoofsa 23 irra kan jiru yeroo cubbuun guuttu jedha. Yeroo cubbuun guuttu jedha. Yeroo cubbuun guuttu kan jedhu kun yoomidha inni? Har'a cubbuun hin guunne, kaleessa hin guunne, yoom guuta? Borii, iftaanii, yoom guuta? Mee cubbuun yoom guuta? Gaaffii kanaaf deebii kan ta'u hojii Waaqayyoo yeroo ganamu የእግዚአብሔር ሥራ ስካድ የእግዚአብሔር ልጅ ኢየሱስ ስካድ ጌትነቱ አምላክነቱ ነመጉቱ ተውንሳ ዋቀጉቱ ተውንሳ ጋፈ ካደም ጋፈ ሞርመም ነምኒስ ሞ በከ Waaqayዮ ጋፈ ኦቡሲ ኦፍላል የሮ ሰና ጩቡን ጉቴት jedhama ጉቴ ማልታ irra dhangala jechuudha. Kanaaf sagalee Waaqayyoo kan inni dubbatu yeroo kanatti mootiin gara jabeessi akka inni moo yeroo cubbuun guutee irra dhangala'u mootiin gara jabeessi akka moo dubbata. Akkasumas immoo kan wal quunnamtii saalaa wal fakkaatu gidduutti ta'e irratti cubbuu isa guddaa isa Waaqayyo hin dhiifne. Waaqayyo hin dhiifne Ximootewoos lammaffaa akkasumas Tasaloniqee boqonnaa 2 lakkoofsa 4 irra kan jiru ani Waaqayyo warri ofiin jedhan ani Waaqayyoodha warri ofiin jedhan baay'een akka jiran xuraa'ummaa kanatti akka kufan xuraa'ummaan ani Waaqayyoodha kan ofiin jedhan xuraa'ummaan kun xuraa'ummaadha. Kanaaf ani Waaqayyoodha ofiin jechuun anaaf siif miti seexanaaf iyyuu hin tolle. Seexanni iyyuu ani Waaqayyoodha jedhee lafa dha'e ani Waaqayyoodha jedhee darbatame. Kanaaf of tuulummaan teessoorra nama fuudha, of tuulummaan nama salphisa, of tuulummaan nama qaanessa, of tuulummaan jireenya namaa gadi cabsa malee ol nama hin kaasu. Seexanni sababii of tuulummaa isaatiif ani Waaqayyoodha waan jedheef gad darbatamee hin dhabame. Kanaaf ragaan barreeffamaa teeksimoon namni jedhamu ragaan barreeffamaa teeksimoon namni Waaqayyoodha jedha. Namni Waaqayyoodha jedha. Namni garuu maal miti? Waaqayyo miti. Kana isinittan hima. Hisqeel macaafa Hisqeel raajicha boqonnaa 28 dhaxxanii yoo dubbiftan lakkoofsa tokko kaaftanii ta'ee dubbiftan akkas jedha. Yaa Xiroos jedha. Sababii ogummaa keetiif, sababii beekumsa keetiif, sababii qabeenya keetiif, sababii daldaltee daldala guddaa qabduuf, sababii qabeenya baay'ee qabduuf, sababii iddoo guddaa qabduuf ati Waaqayyo of seetaa jedha. Ati garuu nama malee Waaqayyo miti jedha. Namni waan baay'ee qabuuf Waaqayyoon ta'uu hin danda'u. Namni waan baay'ee dubbateef Waaqayyoon ta'uu hin danda'u. Namni waan baay'ee deemeef Waaqayyoon ta'uu hin danda'u. Ati nama malee Waaqayyo miti jedha. Kanaaf ragaan barreeffamaa teeksimoon kan inni kaa'u namni Waaqayyoodha kan jedhu sun ragaa inni kaawwatu garuu namni Waaqayyo miti. Waaqayyo Waaqayyoodha namni immoo nama fakkaatti Waaqayyootti uumame. Kanaaf Filiphisius boqonnaa 1 lakkoofsa 21 irratti namni jijjiiramaa jedha. Maal jechuudha kun? Namni jijjiiramaadha Filiphisius 1:21 irratti. Namni jijjiiramaa jedha. Ta'ullee Waaqa ta'uu hin danda'u. Hubadhaa namni jijjiirama.
maal ta'uu hin danda'u waaqa ta'uu hin danda'u dhaloonni akkasii irraa kaachisanii fi irraa kaatan kuni dhaloonni akkasii dhaloota kan biroo namni waaqayyoodha jedhanii irraa kaachisan ofiis irraa kaatan kun dha'ichoota 21 rakkinoota waggaa 7 dugda baafamu jedha macaafa qulqulluu dubbata kana dugda baafamu waaqayyo dugda isaan ba'a jedha waaqayyo ijaa isaan ba'a jedha dha'ichoota kanaan waaqayyo ijaa isaan ba'a rakkinoota kanaan waaqayyo ijaa isaan ba'a kanaaf waaqayyo ulfina isaa eenyuuf hin dhiisu kanaaf ulfina waaqayyo kee jiraachuu sagalee waaqayyo kee jiraachuu dubbii waaqayyo kee jiraachuu afaan waaqayyo keessaa isa bahe sagalee waaqayyo kee jiraachuu kanaaf egaa har'a kan nuti ilaalle Kiristoosota sobaaf akkasumas waaqayyoon ganu kan jedhu walii wajjin ilaalle yeroo itti aanu waa'ee lakkoofsa 666 mul'ata Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 18 irratti hundoofne ilaalla lakkoofsi 666 maa inni waaqayyo gooftaan koo isin haa eebbisu eebbifamaa